waamicha galgala tokkootiin ummata kaasle mootummaa kana dhiiga dhaabuu dandeenya godhuun barbaanne no karaa cufuu kana qofaa miti beekaa callisaa jirra obsi kun garuu wallaalatti fudhatamuu qaba dogoggora fudhatamuu qaba yakka gana gaw me mana seeraa dhatte badii tokko raawwatte namni tokko abbootiin seeraa jirani ragaan kana laakaamuun yookiin sagaleedhaan ragaan dhiyaachuu qaba yookiin namaan dhiyaachuu qaba yookiin barruun dhiyaachuu qaba asitti rakki raawwatame sagaleedhaan angaan mootummaadhaa bilbilaan sagaleedhaan osoo haasa'u oduu addunyaan dhageessu komishineerri poolisii federaalaa gabbaa'ee namni kana godhuudhaaf bobbaasee hin jiru hojii ruutinii hojjenne jechuun yakka biraati jechuudha hagam karaa badiitiin itti fufuudhaaf akka murannoo qaban nama agarsiisaa jechuudha kuni dhaabbachuudha qaba abbaan sodaachisanis abbaan gowwoomsanillee hin jiru kanaaf mootummaanis gadi qabee of laaluu isa gaafata nuti ka callisaa jirruuf angoo kophaa isaatti qabatee biyya akka barbaade isaa godhu laalaa wanti jirruuf gaafiin kaasnu waan hin jirreefi miti humna har'a qabnu waan hin beekneefi miti mee haga filannoodha humnummaan kun nagaan nu haa ga'u filannoo yoo ga'e ummanni abbaa barbaade filata gabsa ummanni mootummaa mataa isa argataa jennee waan amanneef nu kana qofaa miti fincila kaasuu barbaachisa mootummaa kana irratti akkaataa filannootti ittiin deemaa jirru mataa isa mootummaa kana angurraa kaasu paartilee akkamitti filannoodha ala gochuudhaaf seera akka itti baasaa inni jiru qofa qabattee gadi baatee ummata hiriira waamtee mootummaa kana kaasuu hin danda'amu garuu mariidha yoo godha irra caalaa wayya gattaa'anii hir'ina jiru walii himan irra caalaa wayya haalaaf fatwaa jabaatu karama seera amma jiruutiin deemanii rakkoo jiru furata wayya yoo kanarra dabarre lubbuu namaa gaafata qisaasa diinagdee fida haasawanii fixachuu osoo danda'amu maaliif kana deemnaadhaaf kadhatamaa jira obsamaa jira kuni garuu bifa itti laallamaa jiru kana yoo ka itti fufu ta'e kamiidhu dhugaa dubbachuudhaaf mootummaa kana paartii mootummaa bulchuu kana otoo waan fedhe galee kana booda faayidaa oromootiif dhimma oromiyaati irratti humnoonni kaleessa qircaa daabboo isaanii godhatanii oromiyaa yaadan sun har'a deebi'uudhaaf ilkaan qaratanii oromootti gargaaramanii oromoo dogoggoreedhaan oromoo abjuun taane qabutti gargaaramanii yaaliin isaan bakka hunda godhaa jiran kun hin milkaa'u lafarraa dhumna malee kuni imantaan dhaabbachuu qaba ollaa gaarii taanee jiraachuufis lammii biyya takkaa taanee jiraachuufis oromoof oromiyaan fedhi nuti biyya tana raqqabnu kabajamuun dirqamaachuu yoo namni nuun beekin nuti dhiiga kennaan akkuma kalee abboonni kenna godhan akkuma har'a za'a nuti eenyu kana ijoolleen lubbuu kafalaa jirtu lubbuu kafallaachu lubbuun teenya eenyuyyuu olii miti kanaaf namni akka nuu beeku barbaanna keessattuu mootummaan kun akka nuu beeku barbaanna mootummaa oromooti jedhame osoo oromoon hin filatin osoo oromoon sagalee isaatiin hin kaatin dhaabuma kaleessa rakkoo oromoo irraan ga'aa ture tole jennee harka dhoofneefi inumaa daangaa teennee laallu keessa seenneetu agargaarru jennee warri ofirra murteessine seennetu jira maqaa garagaraatti nuu kenname nuuf keessa seennellee homa oromoo irratti hojjetamu daba agarree dhaabaa jennaanis wal afaan deebine oromoo ajjeesaa oromoo irratti siyaasa dalagachuun oromoo rakkisaa barcuma angoodhaa oowwifatanii jiraachuu akka malaatitti itti gargaaramuun odoo dhaabbatee gaariidha odoo kun nurraa hafee gaariidha oromoof hin ta'u nu za'a kana ammallee kaanee mootummaa irratti fincila labsuun barbaanna hin feenulle humnaanis itti deemuu feenulle gorsa ka kennaa jiru karaa ka agarsiisaa jiru filannoo ka dhiyeessaa jiru gadi teennee waliin haa mari'annu eenyuyyuu eenyuun hin caalu sibiila waan baataniif nama mo'achuu hin danda'u tokkollee addunyaarra seenaa akkasiin jiru har'a bara waraanni mootummaadhaaf sibiila baata malee reenjerii uffata malee mataan isaa qoddamaadha bara garaa guutuudhaan dirqama loltummaa isaa bayaan jiru bara hin beennaa bara adaamarratti kaleessa yeroo fincille jiru poolisii oromiyaatiif poolisii federaalaa ummanni addaan baasee laala poolisii oromiyaatiif ka ummanni wal bira dhaabbatu ka federaalaa akka biraatiin laalama ijateennaan dhaabbannee argaa turre jechuudha yoo poolisiin federaalaa deemee nama tokko dhawu ijateennaan agarre poolisiin naannoo oromiyaatiif ummanni
wala jin itti ka'ee jechuudha deeme asii singalchuu jedhanii ofirraa baasan jibbaan isaa gasii waraana qabu amantee angorratti natissa jettee yulaaluun gowwummaadha dhugaa dubbachuudha waraanni mootummaallee raayyaan ittisa biyyaallee yoo ta'e namni qalbii ummataa biraan qabne hin jiru namni rakkoo ummataa kana noobanne hin jiru namni inni kana booda ajajee dhaqee ummata san fixi jedhuun hin jiru yoo dhaqellee moraal hin qabu har'a fakkeenya isinni kaasee jira makiinaan fe'amanii ummata shaashamanne ergamanii makiinaadhaan akkuma jiruun fe'amanii deeman odoo rasaas takka dhukaasin ummanni baay'ee wareegamaaf of kenne waan ta'e kanaaf